turtii ayyaanaan boodatti jechuudha walitti deebinee jirra. Har'i akkuma beekamu akka biyya keenyatti jechuudha gabata dhiqaa jedhamee kan beekamu torbee Faasigaa jechuudha guyyaan boru. Amma immoo ani qulqullina manaa irra jira. Mana qulqulleessaa jechuudha. Isinii galee እናንተ kan biyya Arabaa bichaatti jireenyi bashqaarinnati biyya Arabaa bichaadha. Biyya Arabaatti malee Itoophiyaa keessatti jireenya bashqaarinnati hin jiru jettanii warroonni yaaddanii iddoo gongottanii kilo duduuba galtee jireenyi ofiitillee maal nama gooti sarraatinyaa nama gooti jechuudha. Sarraatinyaa nama gooti namni kabiyya ormaatti hojii gola madaamii kabaju gaafa biyya ofiittis gale jireenya ofii keessatti jireenya ofii san kabajatee siraatan hojjetata jechuudha. Kanaafuu jechuudha gaafa biyya Arabaa hojjetan kaayyoo qabnee binnante hojjedhe dadhabe taayoo isinitti haasa'ee har'a. Innaa turtii ayyaanaan booda jechuudha walitti deebiin irra kun akkuma argitan kana guyyaa har'aa kana qulqullina manaatirra jiraachuudha. Mee xiqqoo isinitti haasa'uu dhufe jechuudha. Amma kaa gulan ammoo diida wayii deemuuf taana eecha akka deemnu wajjumaan ilaalla jechuudha. Kaa ayyaana Faasigaa irratti uffanni illee uffata hojiiti. Uffanni hojii immoo kabajaa qaba. Namni uffata hojii ofii kabajate jireenya ofiitillee kabajatee jiraata jechuudha. Inna bakka kamittuu jiraattanii biyya kamittuu jiraattanii jechuudha. Jireenya keessan keessatti wanti isin ijoo gootanii beekuu qabdan jireenya keessan hojiin kabajaa akka qabu. Dalagaan kamiyyuu dalagaa kabajaa akka qabudha. Namni dalagaa tuffatu eechallee hin ga'u jechuudha. Egaa ani mana kiyya keessatti jechuudha jireenya koo ofuma kiyyaafan dalagadhee oofadha jechuudha. Akkuma argaa jirtan kanaa jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya milaana turtii ayyaanaan booda ka cooma nyaachaa turre nyaanni nu nyaannu ka amma shiroon hafee kan nyaannu hundumtuu nyaata killee nyaata foon lukkuu innaan ta'e mee namni foon lukkuu nyaattanii qaamni keessa sin dadhabee jiraate ana jedha. Beezawee gizee ayyaana yeroo ayyaana nyaanni nama nyaachisu nama dhubaasu fooluma shunkurtiitiin jechuudha kan nama dhoofsu. Innaa sadarkaa kanarra geenyeerraa warroonni biyya ormaa teessanii ayyaana dabarsitanis Waaqayyoon guyyaa eeggatee maatii ofii wajjin akka ayyaana dabarsan inuma nama gargaara jechuudha. Maafan akkana ta'ee maafan akkas ta'ee maafan gola madaamii keessatti argamee ani maatii koo wajjin ayyaana hin dabarsine jettanii hin yaadina. Sababiin isaa hundi isaatu wanti hundumtuu maal ta'a guyyaa eeggatee waan dhufuudha jechuudha. Hundi keenya guyyaa eeggannee carraa kana argannee maatii keenya wajjin dabarsuu dandeenyeerra. Viidiyoo baadiyyaa isin waraabuuf immoo sababa chaarjerii jedhanii wal qabatee ibsaa samuuna kana baay'ee waan nu rakkisteef ayyaana wal qabatee ibsaan jechuudha. Diraamaa nurratti hojjettee hojii sakkan hojjennee viidiyoo sakkan hojjennee waa baay'eedhaan nu qabde jechuudha. Viidiyoo hedduudha jechuudha kan oduu isin biraan hin gahin osoo waraabanii kan hafe homaa gochuu hin dandeenyu. Ka ofii keenya chaarjerii taanee yookaan immoo ibsaa taanee ka gara keessan dhiyeessuu hin dandeenyu ibsaan baay'ee rakkisaa ture jechuudha. Kana fakkaata sababa kanaan guyyoota kanneen isinirraa baduu danda'ee jira. Amma immoo walitti deemnee jirra. Viidiyoo garaagaraallee wajjumaan kan hojjennu ta'a. Wajjumaan kan wal ilaallu ta'a jechuudha. Egaa sumarraan gara ijoo viidiyoo kiyyaatti yeroo deebi'ee jechuudha. Namni kamiyyuu kan biyya ormaatis deemu jireenya kaleessaa jijjiirrachuuf kan kaleessa keessa ture boruu ofii immoo jijjiirramee keessatti argamuuf hin jire namni tarkaanfii tokkorra jiru gaafa biyyaa bahimu lama jedhee tarkaanfata gaafa waggaa tokko dabalatu biyya ormaatitti gaafa waggaa lammaffaa immoo hojjetu tarkaanfii lammataati jechuudha. Sadaffaadha jechuudha kan tarkaanfatu. Biyya ofii keessaa tarkaanfii meeqa tarkaanfii tokkorra. Biyya Arabaa gaafa deemee waggaa tokko hojjetu tarkaanfii tokkorra. Gaafa amata lamaa tarkaanfii lama. Gaafa amata sadii tarkaanfii sadii. Akkasumas immoo umuriin ilma namaatillee akkasumatti tarkaanfachaa deema malee taa'ee nama eegu jechuudha. Egaa shamarran keenya immoo wanti beekuu qabdanii dirqama jechuudha. Umurii keessan irratti fayyadamuu qabdu.
maallaqa biyya Arabaa ilaaltanii jireenya keessan guutumaan guututti biyya Arabaa gochuu hin qabdan. Maallaqni biyya Arabaa namaatti taallalti. Sharafni dabalaa deemu namaatti taallala. Barana amma yeroon ani galu san maallaqni riyaalli Saa'udii takkittiin 45 irra ga'ee ture. Har'a garuu gara 52 wayitti ol siqee jira jechuudha. Innaa kana gaafa ilaaltan sharafuma kana anamma gammadoonitti jiraadhe sharafa kana kan ilaalu ta'e achi hin galu achuman ta'a jechuudha. Garuu immoo duniyaan kan biyya lafaati. Duniyaa biyya lafaati jettanii kan hanga fedhellee dalagi hanga fedhellee xaarii duniyaan kan biyya lafaatti hafu malee kan biyya sanii sin wajjin deemuu miti. Kanaafuu jechuudha wanta hojjettan keessatti wanta dalagattan keessatti dirqama umurii keessa wajjin wal madaalsistanii deemuu qabdu malee har'umaa wal kaatanii zim jettanii maallaqa qofa ilaaltanii qabannaa maallaqaas wal laaltanii achumatti baatiin argattanii garuu baatiidhaas sin harka ga'ee booddee bakka sin harkaa dhaqu dhabamee ammas oggaa baranaa kana dabaladhu malee harka duwwaa kootan jira. Maallaqa harkaa hin qabu. Kanaafuu immoo hoongalallee harka duwwaan jira. Shamarri baay'een kan umurii isaanii maal gochaa jiran biyya Arabaatitti fixaa jiran. Dhugaa ijoolleen hedduun imimmaaniin kan dabarsanidha. Boo'ichaan kan dabarsanidha. Akkas bakka hin beekan jechuudha. Galuuf maallaqa hin qabanii hafuuf dalagaan biyya Arabaa dadhabsiisee jira. Akka godhan wallaalanii dirqamaan kan gola madaamii keessa hojjetan amata 10 sanii ol ta'anii akka eechattan garagara jedhanii biyya keessatti waan guduufanne biyya sanitti humna hin qabanii kunis rakkoo guddaadha jechuudha. Kanaafuu viidiyoon kun keessattuu ijoollee haaraa biyya Arabaa dhaqxanii jechuudha. Gaafa tarkaanfii tokko waggaa duraa jalqabaa hojjettan maallaqa waggaa duraa san herreega keessa oolchitanii maatii keessan gargaaruu yoo barbaadan hangam maatii koo gargaaruun qaba hangam immoo maatii koo gargaaruu hin qabu jettanii adda baasuu qabdu jechuudha. Waan qabdan hundumaayyuu dhangalaastanii ammas immoo amata lammaffaas gizee dalagattanii ebeliyyoo kiyya jettanii ammas immoo amata lamaa san osoo hin argin maallaqa takkallee osoo of harkatti hin qabatin gaafa xumurtan osoo akkas jettan amata 10 biyya Arabaatti guutuu jechuudha. Ijoollee baay'een amma ani reefuun dhufe waggaa tokko akkamitti waggaa kan hunda dalaguu dandeessi warri jettan koomentii jalatti ijoollee akkas jedhanii bu'aniif hedduun keessan nan argaa hin barreessitu jechuudha. Namni jaalateeti miti amata waggaadhaan waggaatti biyya ormaatti kan dabarsu osoon argin jechuudha. Osoon argin biyya Arabaa gaafa deemte osoon argin amata 6-7 geecha. Gaafa amata 7 geessu duuba kee gaafa laaltu garuu duubni kee zeeroodha. Nangala gaafa jette harka duwwaa jirta. Gaafa harka duwwaa biyya keetitti galte namni tokko illee sin jaalatu. Biyya Arabaa teessee dargaggeecha dhibbatti ergite kunoo harka duwwaa biyyatti deebitee sin jedhu. Kanaafuu jechuudha kana jedhamuun duratti gaafuma amata jalqabaa tarkaanfii eegaltan haala kamiin akka tarkaanfachuu qabdan haala kamiin baasuu akka qabdan sirriitti of eeggannoo sin barbaachisa jechuudha. Kanaaf immoo akkamitti jettanii of gaafachuu dandeessu. Ani akkamittan jireenya koo fuulduraa oofuu danda'a jettanii of gaafachuu dandeessu. Egaa viidiyoo har'aarraa kanuma fakkaata. Viidiyoo dabalataa walitti deebinaa waleen teechan isin deemtee jirti. Isin immoo viidiyoo kana sheer gochuudhaan gara maamila biraatti ceesisaa isin jenna. Egaa kana fakkaataa amma immoo ani gara hojii dalagaa kootitti deebi'aa. Dalagaa koo dhiisee tanan akkasitti taasisuu. Isin immoo sheer godhaa isin jechuun asumarraa